Ayyoon si dhabeen jee Eegaan si jaaladhe uummata kana uummata kana oofu. Sin jaaladha sin jaaladha qasba tola malee. Ati na Na jaalattu. jaalanna. Dhoogi bishaan. Hay. Saboo gurbaan akkamiif deema kun? Ajaa'ibuma rabbi. Laa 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 laa. Fidi naaf hin jedhu fidi fidi. Qaqqabte telefoon. Hin ta'u Kalaas, telefoonni kiyya. Yoom Hin ta'u, yoom hin ta'u. argite siif Hin ta'u telefoonni. yoom ijoo sanitti argite siif beeka ammoo. Itti Dhugumatti dhagaa. na gaafadhu. Fixannee nuti dubbi. Siin jaaladhee Feetu Na gaafadhu. deemirraa bana. Amma qabi. Laa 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 hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Fidi. Hin ta'u telefoonni hin ta'u. Bakka ulaagaa kiyya nama naa cufu duraan illee yoo namni na filata kana booda naa filata. Duu qabdi tana irratti. Murteesseetiin jira. Yoo tolaan Haasoo kana diddees waan irratti jaalala kabajaan si gaafachuu jira ammallee kun hundi kabaja. Kabaja kana yoo diddees gidditti siin garsiisa. San dhabaa numa duutaree. Na Hayyem. jaalattu. Ta dirqii. Laaha tolaa. Uummataas Mee onnee gatii tee uummataas tana onnee tee gatii. tana qoradhuuti. Mee ni ilaalaa. Adiis uummanni akka uummanni akka gogo jirtu agartu wayi tajaajilaa. Sodaa. Ammoo waagaa keessa. Waan kun sodaa. Tarifaatuuti. Tarifaatuuti miti Uummanni jaalalaati. hunda asirra jirtanii jechuun kan godhuun kamisin. Waagaa kee harkattee waan harkanne amma. Amma amma siin Amma namaa siin kee gabbee danda'an. gaa haa kee gabbee. Danda'an. Gurra ol galu kagaggalu takkaa nama waanni hundi jaayizaa ansi jaaladhee jee hamdiyaa miti ta hamdiyaan geenye ta bineensa fakkaattu hin fuudhu waan namni Mee wisiin. ta bineensa Aan bari hin bareedu hin jenne bareesin. bineensa waan nama nyaataa ta fakkaattu hin fuudhu namni Amala bareeduudha. Ni bareedu. Nirkattaan taphatan. Hin bareedu hin jenne bara. Eh. Ni fokkottis hin jenne bara. Haa maal maal irraa dhabde Ni bareetti bakka na dirqite tanaaf hin dide malee ani. Dirqama- Hin bareedu hin jenne, ni dirqamnis bareetti. jiraachuu Namaa qaba. ol bareetti bareedina. Micoon tun ammoo osuma tolchee jechuun namni jechuun risaalaas itti barreessite. Risaalaas jechuun deebisanii uummanni dhufe. Qawqawii isaa jechuun hin dhagaya. Haala kana dhufanii jiranii. Hoolaa tana qolloftan maaliif jechuun bakka tana keessa akka waliin hin baanu maaliif nun goone. Ati jechuun hidhaa tana wanni dhuftee nun eeytuun maali? Inni Hidhaan dhalaa tun biyya arabaa tanatti fokkottu. Yaamti afaan sisigaa gurbaan kun akka Isu ati deemuu feenaanis Mm. nagaan taa'e nagaa wal fuune naan diddeemi. Eh. Hoggaan fi si gaafatu waan mana harmallaa inni ni beeka naguun na bira dhufa. Isa ni Ati beekani. sababa Ani maal naan dhuftuuf jaalle? san Mm. waan irra dhufte. Ati maal jecha itti barreessite amma yaamte isaan maarree hamta'u? Eh? Maarree hamta'u? Yaa. Yoo wal dinne jechuun nagumaan adda deemna. Wanni hamtuun maal isaan kana? Nagee amma adda deemna nagee bar kutee bar nageeni. Nageeni hin jiru. Ni nyaadhamta bal'oo. Akkam sanii nyaadhamtaa Gabbaa dubbisu. laalamma. Ati hulaa ati kaayoon ta'e uluma tana uluma tana uluma tana dubbachuu jirtaa hanga reefu. Hulaan Hulaa bar tana waliin gabbaa Ati laalani. mee na dhage dadhabina Waan kana ulaa kana hubatee jiraani beektaati. deem deem Namoota ulaa kana. deem tola malee yoo Uummatuma ati sii yaamtee haate. jira fa'a. Aboo uummata. Uummatuma sii yaamte malee jira kamtu kan jira. An barsii mee bara guyyaa sadii Ayyee, kayi ulaa waan bani. taane banaa kosra. Kayi ulaa bani. Uummata uummata Hayyi. awoo bal'oo. Haa bal'oo boo. Si hobboo koo. Bani bani ulaa. Kunoo gaa kunoo osumaan taa'ee kadhadhu namni har'a deemani maali. Awoo kootu gubbaa guddaa. Hee? Awoo ulaan bari ulaan. Awoo kootu ni nyaadhamtaa ni dhaan ni dhaamtaa. Tola malee deemi deema ani du'uu sheenaatti hin qabu yella eegana dide akka fedha naa godhanii Tola dhiisi. diddeemi. Koo kootu aboon. Ulaa tana dhiisi waan ulaa tana ala jiraan beektu gurbaa. Kan dhufe kun maallaqaan dhufe. As dhawani kottu kosina. Saboo jaalala Isa maala dhawaan Gurbaa kun ni kose. miidhama. Hayya isha. Aboo gurbaanii nyaadhamtaa taa'i. Wotollee oguu nama dadhabe. Waa bakka ta'e deddeebi kottu taa'i gurbaa. Nama asi gootaniiti. Ajaa'iba rabbii. Nama asi gootanii dhugaa asii tana nama akkam gootan ta'us. Amma agartee waraana ulaarra jiru. Nyaadhamte bahuun kan jiru. Hayyami waan kana. Waan kana as keessaa bahi hayyami. Hayyami. Hanamni akkatti keessaa bahu waan kana akkam dadhabda gurbaa. Hayi. Maal jechuun maal jechuun amte maal jettee mee? Intalti- Intalti jettaa moo jechuun fireenti jettaa moo maal jettaan? Uummanni jechuun nagaa jechuun hanga asirratti na akka barbaadu isaan Maafiyaa jettee. maafiyaa akkaan jiru nan dhibban sin cinqaatisa. Yoo dhufan yoo dhufan yoo mana kana dhufan rakkoo akkasirra dhuftu ni beektaa. Waan nan jeequ. Dhufanii bara jechuun maa Uummanni guurraa guurraa kanatti ibidda si qabeetti haqa si himsiisa hanga ati waan amma tolaan si kadhannu tana hayyame obboleeyyan kiyya tamaam tamaam jettu. Afaan Arabaatu sirri beektee ofirraa dubbattee onnee si dhawan uummanni kuni. Uummanni bitamee dhufe mi? Uummanni bitamee dhufe ammoo Akka fedhan taanii haa dhufani waan si naqaan qabdu. Maal is dakallatu? Allayyaa anuma San waan si naqaan qabdu. Kaaniin taa'u jira bara nama. Anuma neetti allayyaa. Ani nama Yaa Rabbi lakal hamdu. maaliif nama kanaatuutu namni kun waan guddoo beekadhu. Hai. Gowwaan ta'e. Namni kun nama ati dirana Atu kaasii diddee taa'e onnettu. maqaa hin Hobbira taa yaa Gowwaa jaalala akka Yaa akhi akkatti irraa gabbuutu si beeka. Hayi. Sammat nama bara amma nama fiddanii jechuun asitti jechuun Awoo as gurbaa tumsitanii hayyamii. dirqamaan jechuun Hayyamii. na jaalata. Ati na Hayyami. jaalattu. Ta dirqii. Laaha tolaa. Uummataas na Mee onnee tumsiiftee tee uummataas tana na onnee tee tumsiiftee. tana qoradhuuti. Mee ni ilaalaa. Hadiis uummanni akka onnee akka gogo jirtu agartu wayita jaalaati. Sodaa. Ammoo waagaa Waan kun sodaa. Tarifaatuuti. Tarifaatuuti miti Uummanni jaalalaati. hunda asirra jirtanii jechuun kan godhuun kamisin. Waagaa harkatte boon harkanne amma. Amma amma siin namaa kee gabbee gaa haa kee gabbee. Sifemdaan jechuun waan. Bayimma anammaa ayyama sii kannee eega waa agarte. Eega dhiira garte. Ayyee isin mee Dhiira isin garte moon agarte. Uummanni kun jechuun nama jechuun nasbee namaa kuchisu baay'ee. Kan irraa jechuun baay'ee. Haa ba'u jiru. Si kadhannee mi? Si kadhannee mi? Siin jaalladhu hin ba'a. Karan baata. Siin jaalladhu hin ba'a moosumaan ta'a. Wal fuunarree. Barsi kadhachuu jirra nuti. Samii aniin tummee Si as kadhachuu jirra kaameeraa bar. kana keessa Hayyayya. laali maaliin si fakkisame. Awwaata kaanoon fukkuutti barjuun fiidoo jechuun nagee maruun bar rakka faayidaan qabu bara. Nagee Fiidoo maal- keessee jechuun martee. Nama akka isii Akka aanee barbaadu. fakkaamaati. Na jaalatu akka akkam bara jechuun dirqamaan akkana ayyamsitu jechuun uummata agarsiisu jirta Eewa. Oromiyaa. Ewa. Ani dhiirummaa ta'e jechuun bara amma si harkeetiin jira bara. Ewa. Nama nama jaalatu boo tolaa. Tolaa dhiira akkamtti si fuudhaneeti. Dhiira nama jechuun ana akkana godhe. Isa kaa yaadaan dhiira ta'us waan kaan hin dhalaa dhimmi itti waan sana. Nama nama jaalatu Ati fuudhuun masiin jaaladha. nama nama dhalaa nama jaalatte fuudhuu diduun isa arrumaan sirratti arge. Arrumaan sirratti arge. Hin agarree. Awwaan Takkaan agarree. Takkaa dhalaa nama jaalattee boo. Waan naa qopheessaniin beekaa san. Maal? Ani kun bar jechuun inni nama fedhu ati nama feetanii mire. La. Isiin qosiif maqqeen kun waan mana qopheessanii dirqama akkanaa na fiduun kun bara na dhibee baran. Aw afaanuu si gogo yoo bishaan kanaa dhugu yaafi. Dhugi bishaan. Meeshaan dhuguu bishaan dhiisu. Awoo bishaan dhugi gurbaa bishaan kana dhugi yoo dhugu. Dhugumaatu jaami qasbatti. Bara maqaa jechuun dubbii biraa Laa fiddanii. yoo shakkite bishaan dhiisi. Irraa dhugi haa shakkaa baruu fedhe. Maal shakkita kun oolaa? Nuti waan akkasii hin qabnu. Yoo feetu sitti hin taatu kanatti taatu inni isaan bara. Laa laa. Laa dhugi itti kannimee Akkana si goota. afaan goggogee bareeggata wayii wanni godhe hoo dhugi bishaan dhugi. Amma dirqii na baaftanii ana kana akkam na gootemtan. Dhugii siin jee bishaan Bishaan kana. hundi irraa dhunes Bishaan dhugee kun hojii ilaal zaayir beeti laa kaameraa dura lallaa. Baay'eerra. Dhugi bishaan. Hay saboo gurbaan akkamiif deema kun? Ajaa'ibuma rabbii kana. Gurra ol galu kagaggalu takkaa nama waanni hundi jaayizaa ansi jaaladhee jee hamdiyaa miti ta hamdiyaan geenye ta bineensa fakkaattu hin fuudhu waan namni Mee winsiin. ta bineensa Waan bari hin bareedu hin jenne bareesin. bineensa waan nama nyaataa ta fakkaattu hin fuudhu namni Amala bareeduudha. Ni bareedu. Nirkattaan taphatan. Hin bareedu hin jenne baran. Eh. Ni fakkottus hin jenne baran. Haay maal maal irraa dhabde Ni bareetti bakka na dirqite tanaaf hin didee malee ani. dirqama Hin bareedu hin jenne, ni dirqamnis bareetti. jiraachuu Namaa qaba. ol bareetti bareedina. Asichi deemittis qilleensi nurraan qabnu nagaan taadhati. Amma mee maal feeta maal feechuun maal fedhuu keetiin mamee. Mee seera jaalala Ani hin beeku isinirra. Seera jaalala naaf qofa. Bar lakkii jaalaltee jechuun bar rakkoon qabu. Wayii nagumaa Laa, si dhuftee jechuun na jeesu jaalatta si waan jette. Na jeesu sammaa irratti fiddee takka hoo na dha'u deemu sammaa irratti fiddeedha. Jaalaltee jechuun bakka saniin bakka saniin nama geessu. Shufi na dhaga waan siima. Namni tokko walitti dhufuun sifaa lama. Adda bu'uun sifaa lama. Anamma jaarsa roorroos na raadhar kuna cinaayis mul'atu waa hundatti bakka ulaagaa kiyya nama naa cufu. Duraan illee yoo namni na filata kana booda anaa filata. Duu qofti tanarratti. Murteesseetiin jira. Yoo tolaan Haasoo diddees kanarratti waan jaalala kabajaan si gaafachuu jirra ammallee kun hundi kabaja. Kabaja kana yoo diddees gidditti siin garsiisa. San dhabaa. Numa duutare maal namaan jiru hin dhabu. Anaa du'a moo sii du'a du'a Si kutaa? du'a haa. Si du'a ree. Waay. Doosa yoo rabbi si Wajji duuna wajji duuna si jalaa nafu. Kilma walirraa fixa amdii ammas dubbii lallaafisin dubbii booda Laa. dubbii lallaafisin qabattu qabattu Bara maqaa qabadhu. lallaafisanii meera dubbii meera. amdiya Tajaajila meera tajaajila jechuun bal'aaf mallaan. Ati haati Khalas. dhiisi. Tajaajila Ati bal'aaf maal mallaan. jetti mee? Ani waan na dhibee jira mallee. Wanni na dhibe dirqama akkamitti na dirqatanii jechuun akkumaan si yaada dhugoodha moo moo dhugumaan jechuun na jaalattee jechuun. Ati jaajuma hin taane bulukeeta Meera warra gaba- bakkaan hin taane Laa, nama ni namni- yaadda. namni kun Miira yaadee- jaalalaatiif kaan adda beektu. Miira jaalalaatiif kaan adda hin beeku. Akkama kan loluu kan akkamitti adda beeku. Namni jechuun yoo nama jaalate bal'oo akkanatti si jaaladhe wanni si jaaladhe akkana. Amma inuu seenuu qabu yoo jaalattitti jaafatee taate jechuun anumaaf sii fixata malee amma inni si jechuun asitti rakkoo na godhanii jechuun kun isin dhawa. Boo nuti waliif seenne san waan sinna kan qabu nuti waliif seenne ana ana amdii acha waan carraa Eh. Ani wanni sitti himeera ogguma eegamaa irra deddeebitee nu gaafatta jalqaba duraa situ siin jaaladheettee lakkaffiidhaan dawwale. Lakki karoora kana hin qabu jeetiin si deebise. Deebitee bilbila san keessaa na miciyoodha natti dawwaltee tahdiida ballama naa seente akkana si godhe maa deebitee isiin natti dawwaltee maarree si godhe akka duraan jaarsa namaa heerumtutti har'as jaalallee namaa heerume jettee na Sun isiin irraa fardi na hadde. Isiin irraa fardi wanni dhooytu. Isin raafardi hinuma Fardi. ji anis na raafardi beekadhu ni beekta ammallee yoo sii galte isiin san Amma waan abboon takka jeen waan takka ana to'anii dhagaye galu na jira. dhagaye. Dhaggeeffadhu ayee. Yaa ammaa isiidha waan kana takalatattiin siin jee dhiifamaa. Yaa ammaa hoo ani gaayaa eega isiin akkas jetteen akka kannaaniin ayyoon isuma sanuu gartee duraan isaan na dawwalee isin jaaladhaa naan jee an ammoo karoora kanan qabuun jeen eega na arrabsitee tahaddii naa seente dhugaadhaanii fuudhee si garsiisaan jeeniin akkasi ni beekta waan kana ta'eef yaa ammaa filannaan kee lamuma yaa ammaatti Mee lameen lala mee waan takka tanii asiimu. Filannaan kee lamuma na dhagee awwee Lamaan jiraan ammallee gareefu dirqama isa. na dhaggeeffadhu filannaan lama. Amma bara jechuun waan haqaa walitti himu jiraami. Dhuga walii mujiraa miti eewa akkasi Abrahaam na dawwalee naan jee isaan sagalee naa qabee ay akkamitti jaartii nama si biraa kasi jaalatu laa sodaati je namni akkasi dha isaan jaanuma akkas jaanii si addadanii ji'an jamaa natti ashoof san hunda maaltu fide si jechin seeneemi siitu na naqe malee bar na annan tuqin sin tuqu eega na tuqxee mirga kiyya tuqxee mirga kiyyaa falmachaa jira. Bara mirga falmadhu rakkoon qabu. Nama dhiisee kophaa kiyya taa'ee dalagachuufis mirga hin Ani qabu. waan wani kana Daabboo nama dhiisee taa'ee mirga hin qabu. Mirga hin qaba. Osoo jiru ofiif na dawwalte deebi'ee isii sanillee keessaanee bilbilli kun ka'ee eenyuti maaliin agarte raadaraan agarte isiin hadhala akka ta'e. Isin agartu akkamatti hinaafte jechuun nama hundaafuu loltee akkuma nama hundaa lolta akkuma isin lolchanitti. Akkasumas Sun isii irra laaluun qabdu. irra laaluun qabu Sun isii jechuun sayyida jaalala godhi jaalala godhi. Hayyaa. Isii jaalala godhi isii irra laaluun qabdu. Anis jaalalaan na godhu jira. Jaalalti si goonaan isii san fuudhee tamaan lammaffaa si fuudhaati. Akkanatti jechuun yoo olii eeyyamne ni taati. Inaan taatu. Maaliif? Anna cinaan qilleensa rabbii tokkichaa Doomichi oo miskiina san jechuun kan inni hin fuune Rabbiiti akkamitti rasuulaa taati? takkitti malee takka nayyamu takka kunoo ballaman siisee kunoo dhiirummaa keetiin godhin agarsiisi. Numaa jechuun hin taatu jechuudha. Inuma hin taatu. Inuma haala ho'ii mukaa lamaan siisan gartee. Si fuudhee jechuun isii boodaan si boodaan isii fuudhoo. Eish. An dhabuu hin San danda'u. isii na Sun fuute. dhabuu hin danda'u namichi yoo san dhabuu hin danda'u yoo sii taate isii fuudhee si fuudhu. Yoo naa immoo taate. yoo sii taate yoo gartee immoo hin ta'inillee si fuudhee jechuun ani isii immoo si bira si duubaan fuudhuun dirqama. Ta'ee. Ammoo bakka kana jechuun dhugaa waan Ta'ee waliin na fuute isii fuudhuu san yoo mirga akkasii hirkatte taakka ni fuuta. na hiita akkuma mana hiita kanatti. Maali? Bara mana Amma hiitee sitti jechuun himuutti hin jira. amma bara na hiitee jechuun dirqamaan na hayyamsiifte bara ala kana Osumaan jechuun karoora. ala kana hunda bara haarasa Na kana hunda dhageessa. guutteeti na hayyamsite. Na dhagee Ta amma dirqiidhaa si osumaan jaalladha bara amma. karoora waa ta dirqiiti. Akka ta dirqii si jaalladha. Addunyaa tana irra Uummanni kun amma takka- akkamittiin gabbee haa nama akkam wal Addunyaa godhan tana uummata kana irratti hojii deema. takkaa jaalala dirqama bikka ati teessu tana waraqaan na kaasee dhufte. Ati Afrika siin dhageenye. Asumatti basama. Bassamta. Qasba. Wal biraa takka jirtu. Jiraattu ni fidatta haa. Akka nu seqotu. Wanni biraa jiraatti. Dubbiin jabdu. Osuma karoora kanaa hin qabne an namaa hundi jibbee Abiraahim booda sii galee. Fiddee ifiif itti naneeyte bahara jaalalaa keessa dhiiseetiin jiraan. Keessa na darbite Haa, si abbaan taatu, haa, si dabbaalatu taatu. keessaa Haa, si taatu, baha rakkoon qabu. dabbaalateetiin an Eegee dabbaaladhe an immoo daruuri laal nagayaawan. Wanni kun amma sumaraa dhugaadha. Feetu Wanni sumaraa dhugaadha amma. Narraa dhuga. Amman Dirqama jechuun sumaraa dhugaadha mee narraa dhuga. kijibnis bira hin jiruumi. Eessa? Moo jechuun na Soomana irraa arbaatee araarama. Siin jaaladha siin jaaladha qasba tola malee. Kalaas Ati na na jaalattu. jaalannaan si jaaladha ta dhugaa taanaan. Ta dhugaa. Ammoo tana biraan jechuun waan biraa jechuun kaa gartee yoo kafitu taate. Ayyoon si dhabeen jee, Eegaan si jaaladhe sochii uummata kana uummata kana jee. oofu. Uummata kana oofu. Uummanni uummanni ni deema. Si jaaladheemi dhugaa sitti meemi uummata kana oofu. Takka immoo kaamerarra waliin jiraame wanni biraa jirti. Uummanni kun jechuun kaasin na dhahee kana jechuun yoo asoo hafte bareeda. Yoo kaan immoo gabbeetumaan dhiigni kiyya dhiiga saree haa ta'u. Amma amma bee caliin jechuun jiraa kan gareefu hin hayyamin tana. Akkam uummanni kun Hanga uummata asin na dhahee hoo? hanga namtichi namtichi dhufee asitti qaadiidhaa san waraqarra waqqa'u. Laa, isa Maaf dhiisi. anaaf beekaa meesha xabiyaasa Akkamsa? ummata asii Baru manni kun amma asin na tume bara. dhaabbatu ni ba'a. Asin na tume bara. Ni ba'a. Hogguu na dhahu maal isin magartu amjaan magartu. Irran deebiin dubbiin hin jaaladheettee Mee bilbilli. Nin jaaladhe jee. Kana soobo taate Nin dubbii. jaaladhe jee uummanni Awwa kun bahi asii if keessa deemu if keessa qaba. Uummanni bahi kun asii deemu if qaba. keessa bahi taate dubbii hajaan baate amdiya baate hanga Hayyee uummanni kun deemu qaba. Uummanni kun Uummanni jechuun hin deemu uummanni hin deemu uummanni asitti waqqa'uu qaba. Uummanni kun jechuun hojii jaalata. Firmaadhaan nu hafe Lakki hojii jaalata isaan kana. Isaan jaalata. Firmaan nu hafe. Mee fidi bilbila. Lakki ana qofa si jaalata moo isaan kana kan warra harisa dura kan tanaa jaalata. Firmaadhaan nu hafe. Eegaan an jechuun si jaaladhe uummanni kun asii deemu qaba. Guututti. An si jaaladhee si fuudha uummanni kun asii Deemin deemu qaba. hajiin asii. Maal haa deemani maaliif? Maal godhan? Na hojii fuudhanii. Sokoysuu qaban boo manni nyaa qabu. Lakkii hojii fuudhanii. Hajamaanii boo jimaa isaanii taksinaa isaanii. Aboo anaa jaalate moo isaanii jaalate? Isaanii fuudha anaa fuudha. Kanaan ta'u. Anaa fuudhaami. Asii Bakka deemu tana walii ammaas booda waan na qabattuuf hin Daabbu waa takka sin qabadhu. Wala baltii. Dhaabbadhu nuti nagaya. Yaa'in ajiin. Sayee godhu waa walitti Jaaladha ji'a sitti haasee fiidiyoo naan itti argina. Boodaan sitti cicha. Boo jarri haa amanu. Kaameera irra jirra mi kaameera irra Kaameera akka harree dhawanii. Jarri amanee haa kutu. Jarri amanee jara deemuu feetaa miti. Michootti arguu feeti barisiin. Siin jaaladha lubbuu. Michootti michootti hin argin. Mucayyoo sitti ergii jaratti si ergi Michootti hin lachuttu. argin michootti hin argin uummata kana oofi malee michootti hin argin. Michootti akkamitti argitaa? Abboo si Siin wayyaasi. jaaladha jeemi. Siin jaaladha. Kalaas siin fuudha rakkoon qabu. Isa kanaanuma. Ni kaas siin godhadha. Akkiin jeete aziiti fedhu. Laala amma laala achi haaju achi inni hin waraabin. Hin waraabin siin jee waraabin na waraabin. Amantee siin jaaladhaa amantee. Asii na waraabu jira waraabin ka michootti hin argatti ka michootti argisiisa. Michoota ni jaaladhu ta'e maal argite? Michoon fedhe yeroo fedhetti fuudha. Mucayyoo ati Hayyi ergite. kee bakka maqaa isaa. Mucayyoo ati ergite. Hin ergin michootti. Haaftu mucayyoo si Asii na jala. waraabdee moo osoo kaameraan kana si waraabu jiru kana na waraabdee. Waan laal. Yaaboo si wayya immoo. Dubbii dhugaatii. Hin ergini michootti hin ergin. Amdi akka isaan oolchaa na tolchisa amma. Siin jaaladhaa si. Siif sayyameemi. Kalaas egaan kana jedhaa Siin fuudha siin fuudha. Kalaas tanuu waraabamte re siin jaaladhaa jee siin Kalaas. fuudhaa jee jee. La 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 la. Fidi naaf hin jedhu fidi fidi. Qaqqabde telefoon. Hin ta'u Kalaas telefoonni. Yoo michoo sanitti argite siif Hin ta'u telefoonni. yoo michoo sanitti argite siif beekammoo. Ittiin Dhugumatti argaa. gaafadhu. Fixannee nuti dubbii. Siin jaaladha. Feetu deemirraa bana. Amma La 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 hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u telefoonni.